Hello, jirra jirtu hordoftoonni koo keeftiyoo akkam jirtu bakka jirtanitti nageenya keenya isin akka qabu jecha har'a operational management boqonnaa shanaffaa facility layout kan jedhu irra geenyeerraa hamma dura boqonnaa tokkoffaa introduction to operational management boqonnaa lammaffaa strategic or operational strategy boqonnaa sadaffaa facility service and product design boqonnaa afuraffaa quality management and quality control kan jedhu laallee har'a boqonnaa shanaffaarratti facility layout kan jedhu bira geenyeerraa isheentu baay'ee xiqqoodha garuu konseptii cimaa konseptii baay'ee isin fayyadu qabdi waan ta'eef gabaabsinee konseptii isaa deeply waan isin fayyadu keessaa kan ilaallu ta'a. Kanaaf warroonni channel keenyaaf haaraa taatan baga nagaan dhuftan jecha channel keenya subscribe gochuun akka video keenya jalqabdan gabanumaan isin affeera warroonni miseensa taatan immoo akkuma barame video keenya like akkasumas share gochuu hin dagatinaa jenna jechuudha. Egaa har'a boqonnaa shanaffaa facility layout gaafa jennu egaa dhaabbanni tokko product yookaan immoo service kenna akkuma beekamu product tokko produce godha yookaan immoo service wayii deliver godha jechuudha. Kanaaf productis ta'u service gaafa deliver goonu facilityin nu barbaachisa. Facilityin sun immoo layout mataa isaa qaba jechuudha. Kanaaf facility layout maayinni objectiviin isaa maayinni kan jedhu kan ilaalu asirratti. So kallattimaan yeroo seennu so facility layout gaafa jennu so facility layout refers to the format in which departments, work group within departments, workstation, machine, stockholding point within the production facility are arranged. Egaa facility layout gaafa jennu formaatii departmentiin tokko yookaan hojiileen departmentii sana keessatti hojjetaman akkasumas meeshaaleen hojii sana hojjechuudhaaf barbaachisan maashinoonni garaagaraa bifa kamiin arrange ta'an kan jedhu kan nuuf ibsuudha jechuudha. Layout kan jedhu design isaa akkamitti arrangementiin isaanii maal fakkaataa kan jedhu kan nuuf himu facility layout jennan jechuudha. Therefore, facility layout means the format in which a department, work group within a department, workstation, machine and the stockholding point within the production facility are arranged. Kanaaf arrangement isaa kana nu agarsiisa jechuudha. Maaliif jennaani facilityin layoutin isaa yookaan design isaa yookaan arrangementin isaa productivity keenya irratti gahee guddaa waan taphatuuf jechuudha. Service deliver goonu keessatti what we call efficiency and effectiveness of service delivery keessatti facility layouting kuni baay'ee murteessaadha jechuudha. So the aim of facility layout is smooth flow of work, materials and the customer through the production system. Smooth flow of work. Hojichi bifa barbaadame bifa efficiently ta'een bifa effective ta'een smoothly move akka ta'u ammoo customeriin product keenya bitu tokko easily access akka godhu akkasumas hojjettoonni dhaabbata keenya easily akka socho'an kan taasisudha. Therefore kaayyoon keenya yookaan immoo aiming guddaan facility layout for smooth flow of work jechuu dandeenya. Not only work, material ta'uu danda'a. Not only material, is customer ta'uu danda'a. Through the production system. Through the production system. Kanaaf facility layoutiin baay'ee murteessaadha jechuudha. Baay'ee murteessaadha. In manufacturing industry as well as in service industry ta'uu danda'a. Maayinni mee faayidaan isaa importance of facility layout decision. So facility layout decision are important in that one they require substantial investment of money in the effort. Facility layouting kun salphaa miti. Salphaa miti. Investmentii guddaa gaafata. Humna guddaa gaafata. Kanaaf murtoon facility layout irratti taasifnu baay'ee murteessaadha in terms of financial investment, in terms of effort or manpower hojii guddaa nu gaafata jechuudha. So they involves a long term commitments which make mistakes difficult to overcome. Seeraan decisioning keenya bifa strategic ta'een murteeffamu ta'e taananii maybe faultiin yookaan difficulty hin taane keessa mistake hin taane keessa nu galchuu ni danda'a jechuudha. So they have a significant impact on the cost and efficiency of short-term operations, especially efficiency, effectiveness, as well as cost irratti dhiibbaa guddaa fiduu danda'a. Especially our aim is short-term operation yoo ta'e short-term operation sana keessatti
dhibbaa guddaa keessa nu galchuu danda'a jechuudha. Therefore, there is important decision that can be takes place during facility layout. Naaf murtoon decisionii nuti decide goonu beekumsarra kan bu'uureffame ta'uu qaba jechuudha. Main objective isaa what are the objective of facility layout decision? So facility layout decisioning kun objective hedduu qaba. Isaan keessa hangafoonni yookaan isaanan ijoo inni jalqaba minimizing material handling cost. Essentially manufacturing industry yoo ta'e yookaan production industry keessatti kan hirmaannu yoo ta'e akkuma beekamu raw material nu barbaachisa. So raw material nuti supplier irraa finnu suni bifa kamiin handle ta'a. Costiin isaa immoo akkam. You have to minimize. Karaa costitti minimize godhuu dandeenyu barbaaduu qabna jechuudha. So you have to minimize the material handling cost, especially fakkeenyaaf material nuti barbaannu stock keessa turuu qaba moo turuu qabu. Yes, non stock raw material kan fayyadamnu yoo ta'e immoo facility nuti speed nuti production keessatti itti hirmaannu moo maal ta'uu qaba. Maashinoonni yookaan meeshaaleen nu barbaachisan immoo maal fa'aadha assembly machine ta'uu danda'a. Isaan sunni with minimum cost or handling what we call material handling cost or minimize. Another one, utilizing space efficiently, especially kuni stock ilaallata jechuudha. Space efficiency baay'ee murteessaadha. Space guddaa kan fudhatu yoo ta'e gatiin space sanaaf baafnu dabalaa deema sila ta'ee fi fixed cost especially waan dabaluuf profitability keenya yookaan wealth maximization irratti dhiibbaa guddaa fiduu danda'a jechuudha. Kanaaf you have to utilize space efficiency. Inni biraa utilize labor efficiently. Even labor humni namaa yookaan immoo hojjettoonni nuti fayyadamnu efficiently akka fayyadamnu facility layout decision baay'ee murteessaadha jechuudha. The right person at the right position. Goone namoota sana properly fayyadamuun we have to maximize our profitability or product. Inni biraa eliminate bottleneck. Hudhaalee garaagaraa minimize gochuudha. Fakkeenyaaf hudhaaleen transportation ta'uu danda'a, bottleneck ta'uu danda'a. Yes, service delivery bottleneck ta'uu danda'a, production bottleneck ta'uu danda'a. Hudha hedduutu jira jechuudha. Whether service or production or manufacturing industry. Kanaaf isaan sanniin eliminate or minimize gochuun nurraa eegama jechuudha. Inni biraa facilitate communication and the interaction between workers. Yes, hariiroon hojjettoota jidduu jiru, interaction hojjettoota jidduu jiru akka cimu facility layoutiin baay'ee murteessaadha jechuudha. Communication gahaan communication sirriin hin jiru taananii faultiin yookaan mistake uumamuu danda'a. Mistake uumamuun immoo hojii keenya bu'aa qabeessummaa keenya dhaabbata keenya dhiibbaa keessa buusuu danda'a. Hostiin taaneef isa saaxiluu danda'a jechuudha. Therefore especially now total quality management dheengadda akkuma barannetti total quality management keessatti facility layoutiin kun baay'ee murteessaadha jechuudha. Because sistematu jira jechuudha. So departmentiin kamiyyuu sistemaan integrate ta'aa waan ta'eef sistema tokko irratti rakkoon dhufu dhumarratti product keenya irratti rakkoo guddaa uumuu danda'a waan ta'eef communication yookaan interaction hojjettoota jidduu jiru bifa facility layout kanaan dhiyaachuu walitti dhiyaachuu qaba. Workers and their supervisor especially yes hojjettoonni fi higher or top management warroonni jedhaman karaa gabaabaan karaa sirrii ta'e wal arguu akka danda'an akkasumas hojjettoota jidduutti communication akka jiru hojjettootaa fi hojjettoota akkasumas hojjettootaa fi customerii gidduu hariiroon jiru akka cimu facility layoutiin baay'ee murteessaadha jechuudha. Inni biraa reduce manufacturing cycle times or customer service time. Speed of delivery jechuudha kun immoo. Yes, customeriin keenya yeroo dheeraa nu eeguun qabu product keenya argachuudhaaf jechuudha. Speed of delivery baay'ee murteessaadha. Just in time principle fayyadamuu qabna jechuudha. Customeriin tokko yeroo barbaadetti argachuu qaba jechuudha. So just in time philosophy apply gochuudhaaf fayyadamuudhaaf facility layoutiin baay'ee murteessaadha. Inni biraa eliminate waste or redundant movement. Bureaucracy gabaabsuudhaaf. Sababa bureaucracytiin what called waste jiru minimize gochuudhaaf. Facility layoutiin baay'ee murteessaadha. The other thing facilitate the entry, exit and the placement of material, product and the people. The entry of raw material ta'uu danda'a. The exit of product ta'uu danda'a. Placement of material and the product stock ta'uu danda'a. Isaan kan facilitate gochuudhaaf facility layoutiin kun ammas baay'ee barbaachisaa baay'ee murteessaadha maaliif productiin keenya yookaan storing keenya it must be what on the important side on the transportation kan mijatu ta'uu qaba. Otherwise transportation costiin nutti dabala waan ta'eef inni sunis booda profit margin keenya irratti dhiibbaa fiduu danda'a waan ta'eef jechuudha.
The other thing, incorporate safety in the security measures. Yeah, safety in the security measure incorporate gochuudhaaf facility layout decision baay'ee murteessaa. Safety akkasumas security measure. Yes, especially machine layout gaafa jennu safety baay'ee barbaachisaadha. Maashinoonni tokko tokko humidity kan hin barbaannetu jira, kanneen qilleensa ventilated area warroonni barbaadan jiru. Kanaaf isa sana hundi xiyyeeffannoo keessa galchineeti facility layout keenya hojjenna jechuudha. Kanaaf incorporate facility akkasumas security also very important. Inni biraa promote product and service quality dha. Of course facility layout keenya bareeda ta'e taananii productivity keenya waan dabaluu fi dhumarratti quality keenya bareeda ta'a jechuudha. Service delivery, service quality keenya akkasumas customer satisfaction keenya akka dabalu facility layout kuni baay'ee murteessaadha. Maaliif bureaucracy gaafa gabaabsaa deemnu speed of delivery, efficiency of delivery, effectiveness of delivery keenya cimsaa jira. Akkasumas effective productivity dabalaa deema. Kanaaf effective and efficient ta'e taanaan immoo dhumarratti successful taana jechuudha. Kanaafis facility'n baay'ee murteessaadha jechuudha. Inni biraa provide visual control of operation or activities guarding premises be located dha. Kuni of course facility layouting kuni visual inspection or visual control of operation or services haa ta'u control gochuudhaaf mijataa kan ta'e ta'uu danda'a. Keenyaaf facility layouting keenya fakkeenyaaf kaameraa fa'aa qabaachuu danda'a. Kanaaf hojjettoonni akkamitti hojjetaa jiru, eenyutu sirnaan hojjechaa jira, eenyutu eenyu hojii wal argee kan jedhu control gochuun suni bu'aa qabeessummaa keenya dabaluu danda'a gama tokkoon. Kanaaf inni kunis sababa facility layout decision gaarii ta'eef waan argamudha. Therefore it is the objective of facility layout decision dha jechuudha. Inni dhumaa immoo provide flexibility to adapt to changing condition. Fakkeenyaaf technological update jiraachuu danda'a. Even there change of competition jiraachuu danda'a. Even demand change jiraachuu danda'a. Yeroo kana flexibility qabaachuu qaba jechuudha. Fakkeenyaaf demanding garmalee kan dabalu yoo ta'e product keenya dabaluudhaaf flexible ta'uu dandeenya. Maashinii layout, yes, labor layouting keenya maal fakkaata? So facility layouting keenya flexibility nu gonfachiisuufis productivity keenya akka dabaluufis gahee mataasaa taphachuu ni danda'a jechuudha. Therefore provide facility to adapt changing condition is one objective of facility layout jennee fudhachuu ni dandeenya jechuudha. Inni dhuma characteristics of facility layout decision kan jennuuni jechuudha. So the location of the various working areas impact the flow through the system. So characteristics of facility maayinni amaloonni isaa featureonni isaa maayinni. What is the feature of facility layout jechuudha fakkeenyaaf. One, location of various working area impacts the flow through the system, especially total quality management akkuma dhingada jenne sana. If each department can be integrated within a system, so location can have a great impact. Impact guddaa fiduu danda'a jechuudha location sun. The flow of the system can be affected by the area. Yes. So one feature in isa kana jechuudha. Inni lammaffaan the layout can affect productivity and the cost generated by the system. Definitely layouting keenya productivity keenya akkasumas cost maximize gochuu keessatti gahee guddaa taphata jechuudha. Costiin tokko maximize ta'e jechuun immoo productivity keenya gadi bu'a jechuudha. Kanaaf layouting keenya bureaucracy kan itti baay'atu yoo ta'e controlidhaaf michuu ta'uu baanna. Akkasumas speed of delivery or speed of productivity isaa kan gadi bu'u ta'e taanani customerii dhabaa deemna, customer satisfaction gadaduma gadi bu'uun immoo productivity keenyas gadi bu'aa deema jechuudha. Therefore the layout can affect productivity and the cost generated by the system. Inni biraa the layouts alternative are limited by one, the amount and the types of space required for the various area. Maarree layout alternative kun immoo wantoota yookaan sababoota garaagaraatiin affect ta'uu danda'a. Kanaaf layout design keenya yeroo baafnu sababoonni kudhaan nutti ta'an immoo jiru jechuudha. Inni jalqaba amount and the type of space required for the various area. Amount isaa akkasumas type of space inni barbaadu.
factory. So space consumption in isa at least akkuma reefu dubbanne sababa fixed cost nutti dabaluuf umarratti productivity keenya akka gadi bu'u taasisuu danda'a jechuudha. Kanaaf facility layout keenya alternatively isaanan kanniniin affect ta'uu danda'a. Inni bira amount and type of space available. Even space nuti qabnu fi amount isaa maal fakkaata kan jedhu factory biraati jechuudha. Factory biraati jechuudha. The other thing operation strategy nuti fayyadamnu immoo maal fakkaata? Operation strategy dhaabbanni sun fayyadamu factory biraati jechuudha. For facility layout. Kanaaf faktaroonni sadeen kunni layout alternative keenya limit warroota gochuu danda'an jechuudha. The amount and the types of space required, the amount and the type of space available, and the operation strategy. The operation strategy. So therefore, these three factors are the factor that limits layout alternative. So layout decision tend to be infrequent. Yeah, layout decision yeroo hundaa miti kan nuti baafnu jechuudha. Dhaabbanni tokko gara hojii wayii gaafa seenu layout design yookaan decision jalqaba baafata jechuudha. Erga jalqaba baafatee booda yeroo wayii revise gochuu danda'a, modify gochuu danda'a, yeroo update yookaan change barbaachise change gochuu danda'a malee yeroodhaan facility layout or layout decision hin baasu jechuudha. Sababa kanaaf layout decision is all tend to be infrequent jechuudha. Darbee jechuudha. Frequency isaa gadi bu'aadha jechuudha. Inni biraa be expensive to implement. Yeah, salphaa miti facility layout baasuun machine layout, space consumption, storage layout waa hedduutu jira. Kanaaf expensive dha jechuudha. Expensive. Kanaaf costiin nuti baafnu salphaa miti jechuudha. Salphaa miti. Sababa kanaaf dhaabbattoonni tokko yeroo isaan neglect godhan argina. Garuu haga fedhe expensive yoo ta'e iyyuu implement gaafa goone seeraan yoo itti fayyadamnu yoo ta'e garuu waa qabeessummaan keenya waan dabaluuf facility layout is must. Facility layout is must garuu it is not cheap, expensive akka ta'e beekuun baay'ee gaariidha. Inni biraa be studied and evaluated extensively. Yaa akkasumaan miti facility layout kan baafnu jechuudha. Yes, it needs experiment. Yes, experiment barbaada. Materialii barbaada jechuudha. Akkasumaan lafa ol kaanee kan qopheessinu miti jechuudha. Therefore qo'annaa gaarii erga goone booda alternative hedduu fudhannee evaluate erga goone booda extensive evaluation erga taasifne booda kan facility layout sana baafnu jechuudha. Therefore can be it needs what great research and experience even. Experience barbaada jechuudha. Research cimaa barbaada jechuudha. Maaliif overall cost minimize gochuudhaaf kaayyoon keenya. Cost minimize goone jechuun karaa biraatiin product or profitability daballa jechuudha waan ta'eef studying evaluation baay'ee barbaachisaadha. Inni biraa involve long term commitment or resource. Yeah, long term commitment barbaada. Facility layout baasuun akkasumaan kaanii miti design ni barbaachisa. Design sirrii erga baafnee booda qonnaan ni barbaachisa. Qonnaa sana erga goone booda resource ni barbaachisa. Resource barbaachisu sana sirnaan erga qonnee booda gara implementation itti deemna jechuudha. Kanaaf waan salphaa akka hin taane beekuun baay'ee murteessaadha jechuudha. Facility what we layout decision jechuudha. Therefore a layout decision must be infrequent, it must be cheap, it must be expensive. Yes, it must be expensive to implement, and it needs a great research and experience, which is very important for evaluation purpose jechuudha. Inni biraa it involves long term commitment as well as budget or resource. Therefore these are the features or the characteristics of facility layout. Egaa facility layoutiin kana fakkaata. Yeroo biraa facility location kan jedhu qabannee kan dhufnu ta'a. Viidiyoon keenya hamma tokko akka isin gargaare abdiin qabaa. Barattoonni management, barattoonni business management akkasumas business administration warroonni taatan koorsiin kun major course sila ta'ee fi viidiyoon kun immoo based on the blueprints waan hojjetameef viidiyoo kana akka salphatti akka hin laalle gamanumaan isin affeeruu barbaada. Ammas viidiyoo akkanaa babbareeda akka isiniif hojjetamu yoo barbaaddan komentii jalatti nu kaa'uu dandeessu. Koorsii isiniif hojjetame achi jalatti na gaafachuu ni dandeessu. Isin hojjetamu isin barbaaddan. Akkasumas gara fuulduraa immoo gaafilee exaamii hojjechaa waliin deemna waan ta'eef
Gamanumaan isinis channel keenya subscribe gochuun mallattoo notificationii sana all gochuun yeroo viidiyoon gadhiifamu akka isin bira qaqqabu gochaa akka na wajjin turtan gamanumaan isin affeeruu barbaada. Kanaaf viidiyoo keenya like channel keenya subscribe akkasumas barattoota yuunivarsiitii biraa jiran kan koorsiin kun isaan malu share gochuudhaan akka isaan bira qaqqabsiistan gamanumaan isin affeeraa. Chapterii 6 fast location kan jedhu yeroo biraa qabannee wal argina. Ammasittuu nagatti.